Ashamaa harka fuudhee jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota keenya jira jirtu fayyaa keessanii baga nagaa fayyaa taatan isiniin jecha. Egaa har'as waan xiqqoo xiqqoo takka waliin dubbachuudhaaf isinii dhufeera. Innis maa inni akkuma argitan jechuudha shaanxaa shaanxolee yookaan meeshaalee achii fidannee dhufnu kana akkamitti yoo fidanne tola yookaan immoo akkam goone tola kan jedhu jechuudha. Maa inni baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Shaanxaa yookaan meeshaalee biyya ormaatirraa fudhannee galuun baay'ee ulfaata jechuudha. Baay'ee nama fixa. Hamma achitti ittiin bitan caala kan ittiin galchanitu baay'ee ulfaataadha jechuudha. Waan arge tokko waan ana mudate tokkoon isinitti hima jechuudha. Innis maalidha? Shaanxaa kana gaafa fuunee gallu achii asii binnee waan hunda keessa kaawwannee gallaa miti. Kan uffatuma keenyallee haa ta'u, shaanxaa duwwaallee haa ta'u, ol fuudhanii makiinarra godhanii gadi buusuu fi maallaqa guddaa fudhatu jechuudha. Ofii keetii akka fuutetoo achirra gootu makiinarra gootu namni dhiiraa gaafa nama faana jiraate ofii isaaniitii baatanii makiinarra gochuu hin danda'anii. Hojjettoota jira, hojjettootni sun immoo heeyyamaan hojjetu. Isa saniin baatanii maallaqa namarraa fudhatu jechuudha. Baay'ee tokko kan ulfaatu jechuudha. Shaanxaa fidanii dhufuun ani baay'ee naare jechuudha. Homaallee fuudhee hin galle ani akkuma beekamu tasan galee garuuti immoo uffatuman keessa goggodhadhee galee jechuudha. Osoon asitti ittiin bitadhee jiraadhe dhiisee galeetu na jechisiise jechuudha. Maaliif in ulfaata kanaafuu shaanxaa kana jechuudha gubbaa buusuu fi gubbaa horsiisuu fi birrii 1000 gadi buusuu fi birrii 1000 jechuudha. Shaanxaa duwwaa homtuu kan keessa hin jirre kan uffata malee yoo biyya namaatii dhufan hundumtuuyyuu daaspooraadha jedhu akkaasitti akka achitti nuti of tuffannu sanii miti jechuudha. Gadi of deebisne yookaan namoonni achii warri nu hojjisiisan nu tuffatan osoo hin ta'in baay'ee tokko jechuudha. Asitti maallaqa qabu yoo jedhan namuma zarafuuf deemu jechuudha. Waan qaban hundumaa sirraa fudhachuu barbaadu jechuudha. Asii makiinaa hanga makiinaarra korsiisuu fi birrii 1000 gadi buusuu fi birrii 1000 jechuudha laala. Haala kanaan kana hojjechuurra immoo kana gochuurra immoo osoo fudhatanii birrii ofii qabatanii galanii biyya keessa wanni barbaadan amma ijoolleen keenya tokko tokko jechuudha uffata aadaa baay'inaan bitu jechuudha achitti birri 300n dirhama 300n dirhama 400n dirhama 500n bitan jechuudha. Uffata as jiru babbareedaa kana jechuudha uffata aadaa kanuma biyya keessatti 10,000 5,000 caalle kana achitti 300n 400n 500n kanneen bitu jechuudha. Gaafa immoo shaanxaa keessa godhanii dhufanii shaanxaa sun sanii ol oovarii sanii dhufa jechuudha. Kanaafuu shaanxaa baay'isanii yookaan kaargoon illee achitti kan birrii itti kaffalan irra asitti hanga mana ga'utti meeqa fixa. Kunis herreegamuu qabu jechuudha. Hanga as ga'utti tariitii chirchaaroo yookaan kinoo irraa bu'aa makiinaa biraa yaabbachaa irraa bu'aa konkolaataa biraa yaabbachaa akkasitti deemuu irra yeruma tokko koontiraataan warroonni hiqaa qabdan yookaan koontiraataan gala yookaan immoo meeshaan achitti bittan isinitti yaafu. Meeshaan achitti bittan sun homaatu isiniif fayyadu jechuudha. Sababni isaas asitti maallaqa hedduu sanii ol wanta keessa jiru sanii ol baastu jechuudha. Baay'ee naaree jechuudha dhugaa dubbachuuf baay'ee fixe. Maaliif shaanxaa tokkitti ol buusuuf gad buusuun birrii 1000 sanii ol fa'aa gaafatu jechuudha. 2000 fa'aa wantoota akkasiisan nama gaafatu. Mi'aan amma fakkeenyaaf taaksiirraa hanga Mannahaaraa Qaallitti jechuudha. Boolee irraa Mannahaaraa Qaallitti irra korsiisuuf qofa birrii 1000. Birrii 1000 Itoophiyaa. Achirraa immoo ammas gadi buusuuf birrii 1000 Itoophiyaa kan makiinaan nyaatu malee makiinaan immoo kan fe'u akkasumatti kan fe'u sunis akkasumatti fudhata jechuudha. Innis birrii 1000 ol fa'a kan gaafatantu jira jechuudha. Shaanxuma homaa hin qabne kana gubbuma isaa qofa laalanii shaanxaa guddinumaa fi gubbaa isaa kana qofa laalaniitu jechuudha. Wantoota akkasiisantuyyuu nama mudata jechuudha. Yoo hiqaa baay'ee yookaan meeshaalee baay'ee fidachuu barbaadan shaanxaa yoo fidachuu barbaadan. Osoo koontiraata makiinaa koontiraata qabatanii koontiraata fudhataniis gaariidha. Garuu immoo wantoonni nuti biyya namaa keessatti arginu hundi jira jechuudha. Meeshaalee mana keessaa haa ta'uu, uffata aadaa haa ta'uu, uffata waan barbaanne haa ta'uti biyya guuteera jechuudha. Uffanni bashbasha jechuudha. Biyyatti irra uffata biyyaatituyyuu irra bareedayu jechuudha. Uffanni biyya keenyaa umaa wanna takka, biyya alaa umaa wanna takka faayidaa hin qabu, hin bareedu, naatoo hin qabu. Yoo guyyaa 2 biyya kanatti gallee uffanne ogguma san daaraadha jechuudha. Amma uffanni ani achii fidee dhufe hundi bubbuu ka'e jechuudha. Kana ammoo asitti hin biteeyyu jechuudha. Kan tana ilaalame kana amma achitti meeqan binna, asitti fiduudhaaf meeqan fichisiisna jechuudha. Akkas godhuu irra shaanxaa keenya biyya keessatti uffata bitachuu nuuf wayya. Wanni hundi uffanni aadaa, fakkeenyaaf amma achi taa'anii kan gaabii ajachiisantu jira, achi taa'anii kan uffata aadaa wantoota garaagaraa kana bitantu jira jechuudha. Kana bituu irra immoo asitti gallee bitachuun wayya. Ammas maallaqa qabannee galuutiin wayya. Maallaqatu irra nu fayyada. Uffanni gaafa as ga'e hin bushaa jechuudha. Uffanni uffata biyya keenyaatii fi biyya achii finne wal biratti qabnee yoo ilaallu, uffata biyya keenyatitu irra naatuu qaba. Irra namatti tola, irra bareeda jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi akkasii kana namoonni hedduun hin beeku jedhee nan yaada. Namoonni biyya galanii deebi'anis jiraachuu danda'u. Jiraachuu dandeessu jechuudha. Namoonni immoo akkuma kana odeeffannoo dhageessanis jiraachuu dandeessu. Garuu meeshaalee ofitti hin baay'isna. Wanti isin barbaaddan hundi hin jira jechuudha. Namoonni baay'een amma harraaraa fa'aa, biradistii guguddaawwan kan achitti ittiin hojjetan san, isa san fa'aa, meeshaalee maashinoota daakuu kana kan kanneen kun qimamii namoonni ittiin daakan kanneen fa'aa bituu, kaawwayyaa fa'aa bituu, kan bishaan ittiin ho'isan naannoo sanniin bitu guuta jechuudha. Asii kuni wanti hundumtuu wanti dhabame hin jiru. Maallaqa qofa fidadhaatu koottaa asitti bitadhaa, kan xaarii kan baasii hin qabne, kan shaanxaa yoo naqxa shaanxaa isin kaffalchiisuu hin xaarre, kan qaraxa isin hin gaafanne. Meeshaaleen immoo meeshaaleen kunniin yoo baay'atan kaargoo jechuudha, nama fattashuu, nama qaraxuu waa hedduu jira jechuudha. Kaargoo irratti fa'aa baay'ee rakkisaadha. Kanaafuu akkasitti fudhattanii hin galinaayi. Maallaqa keessan qabadhaa galaatoo bitadhaa. Shaanxaa yoo xiqqaate shaanxaan kiiloo 10 sun gahaadha jedhee yaada jechuudha. Yoo guddate innumtuyyuu gahaadha jechuudha. Shaanxaan baay'ee baay'ee maallaqa fixa. Shaanxaan kiiloo 10 sunuyyuu ofii keeti qabachuu harkatti hin dandeessu jechuudha. Makiinarra godhuu, makiinarraa buusuu, abbaa sii fe'u sun hin nyaata, kan ol sii baasu sun hin nyaata, kan siin gad buusu hin nyaata, bakka sadiitti jechuudha. Yeroo tokko qofa bakka sadiitti kaffalta jechuudha. Iddoo sadiitti kaffalama jechuudha kan makiinatu. Kanaafuu isa sassan osoo of qusannee ta'e gaariidha. Odeeffannoo immoo walirraa fudhachuun baay'ee barbaachisaadha. Odeeffannoo walirraa fudhachuun nuuf wayyaa isiniin jedha. Kana wanti isiniin jechuu barbaade kunis waan na mudateedha. Shaanxaan baay'ee tokko kan na fixe jechuudha. Isaanii tasan galee maallaqnuyyuu baay'ee rakkisaa nutti ta'e jechuudha karaatti. Kanaafuu maal ofitti hin baay'isinaa. Meeshaa walumaa galatti maallaqni keenya haala kanaan faa kan baraa ta'u jira. Achumattu immoo kan jalaa badu meeqatu jira. Harka qullaa isaa kan galu meeqa jira. Kanaafuu maallaqa keessan buukirra godhattanii galtanii gaafa galtan waan hunda bitattu jechuudha. Uffanni algaa jira. Uffata, fakkeenyaaf uffata algaa kanneen faa kan achii fidu jira. Uffata halkan uffatanii rafan kan achii fidatutu jira. Kunniin ba'aadhaa fi maallaqa fixuu qofaa isiniin jechuun jaaladha. Egaa akkuma beekamu warreen nu jajjabeessitan galatoomaa. Hojii gaggaarii akka isinii fidu, waan hunda akkan hojjedhu koomentiin kiyya banaadha. Koomentii jalatti waan barbaadan naa barreessa isiniin jedha. Horaa bulaa deemana. Mana kana immoo warri subscribe hin godhe subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalamuudhaan odeeffannoo garaagaraa argachuu dandeessu.